Harka fuuni akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota VTV. Qophii keenya guyyaa har'aan sirna eebba kitaaba mata dureen isaa Gatii Yaadaa jedhu kan dargaggoo Birhaanuu Nuguseetiin barreeffame isiniif qabannee dhiyaanneerra. Qophicha waliin Anayyaantuu Baacaati. Haga xumuraatti nu waliin turaan immoo affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Ilaalcha keetu jiruu fi jireenya kee herreega. Akkasumas ilaalchi kee hundee milkaa'ina keetiiti. Ilaalchati waan tokkoof qabduu badaa yoo ta'e kallattiidhaan hojii keetiif hegeree kee irratti dhiibbaa taasisa. Akkasumas ilaalcha ofii keetiif qabdu jechuudha. Kana jechuun akkaataan ati ittiin of ilaaltu eenyummaa keetiif madaala jalqabaati. Yoo of kuffiftee of ilaaltee hegereen kee kufaatiitiin goolabama. Kanaafuu ati gatii gadaanaa ofii kennita taanaan yeroo mara gadaantummaa keessatti kuftee argamta. Garuu yoo ati akka nama injifataa taateetti of ilaalte hegereen kee mo'icha keetiin goolabama. Kana jechuun immoo ilaalchi ati ofii keetii fi wantoota biraatiif qabdu murteessaadha jechuudha. Hegereen kee ilaalcha ati har'a ofii keetiif addunyaa kanaaf qabduun murtoofti. Jijjiirama jireenya keetii jijjiirama ilaalcha keetiitu dursa. Jireenyi ilaalchi kee jijjiiramu malee hin jijjiiramu. Yoo ilaalchi kee jijjiirame jireenya kee jijjiiruun salphaa ta'a. Ilaalchi kee bu'aa oolmaa keetiiti. Gochi kee bu'aa ilaalcha keetiiti. Jijjiiramni kee ammoo bu'aa gocha keetiiti. Kitaabni mata dureen isaa Gatii Yaadaa jedhu kanuma bal'inaan kan ibsudha. Sirni eebba kitaabaa kun bakka abbootiin gadaa fi keessummoonni garaagaraa argamanitti hoteela intarnaashinaalii Ililliitti gaggeeffameera. Sirni eebba kitaabaa kun akka aadaa fi duudhaa Oromootti eebba maanguddootaan saaqameera. Baay'isni keenya nagaa, galmaanni keenya nagaa, ixaa kanaa Rabbi nu taasisi. Khayrii sharriin bira hin jirre, jaalala jibbi bira hin jirre, durummaa hiyyummaan bira hin jirre wal ga'uun amma haa taatu. Wanni azaa taate isin jala haa kaatu. Qaxaroon ta'in ammatti haa taatu. Liqiin ta'in harkatti haa taatu. Nabi Allahumma salli. Sagantichi eebbaan erga saaqameen booda barreessaa kitaaba Gatii Yaadaa kan ta'e dargaggoo Birhaanuu Nugusee haasawaa baga nagaan dhuftanii taasiseera. Hunda dursaa kabajamtoota keessummoota keenya, kabajamtoota abbootii gadaa fi kabajamtoota abbootii amantaa akkasumas kabajamtoota keessummoota keenya, dargaggoota shamarree fi koree qindeessituu sagantaa kanaa eebba kitaaba Gatii Yaadaa jedhu kana irratti daandii fagoo fi dhiyoo irraa imaltanii warri dhuftan hundi keessanuu galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Egaa kanatti aansuudhaan hunda dursa bu'aa bayii hedduu keessa dabartee kan na guddiste, na barsiiste harmee koo aadde Warqii Isheetuu fi abbaa koo obbo Nugusee Birruu hedduu galatoomfachuun barbaada. Egaa kanatti aansuudhaan kitaaboleen kanaan dura barreesse fi barnoota koo digirii lammaffaa akkasumas hojiilee garaagaraatiin akka cimuuf na gargaaraa kan ture akka barsiisatti, akka obboleessatti akkasumas akka abbaatti kan na gorsaa ture kabajamoo obbo Maandiraa Haayiluu Sanbatuu isin gidduutti galateeffachuun barbaada. Dabalataanis hiriyoota koo dargaggoo Imaam Farajaa akkasumas Saayiduu fi Geetuu Giddeelloo akka na galateeffattan asumaan dhaamsa koon isiniif dabarsa. Egaa kanatti aansuudhaan yeroo sagantaa kana qopheessuuf nafaana dhama'aa turtanii akka sagantaan kun akkanatti bareedu bu'aa bayii hedduu ceetanii kan nafaana ta'aa turtan hundi keessanuu mi'a milee ofii kennaa. Egaa waa'ee kitaaba kanaa haayilaayitii xiqqoo ishii dubbachuun barbaada. Garuu caalatti dubbistanii yoo irra geessan hedduun itti gammada. Kanaaf haga danda'amaa ta'e haga yeroo qabaannu kontentii isaa xiqqoo dubbachuun fedha. Na caqasaan isiniin jedha. Egaa kitaabni ani barreesse Gatii Yaadaa jedha. Innis afaanota sadiin kan katabame. Afaan Oromiffaatiin kan barreesse yookiin kan katabe ana. Kanaaf yeroon kitaabalee kana barreessu bu'aa bayii hedduu fi chaalenjii hedduu keessa darbee akkasumas waggaa dheeraa fudhatus garuu yeroo gabaabaa keessatti akka sagantaan kun qophaa'uuf haala naa mijeessaa warri turan hiriyaa koo dargaggoo Imaam Farajaa Kadirii fi Saadu Usmaan akka naa galateeffattan ammallee irra deebinaan isin gala. Egaa Gatii Yaadaa jedha kitaabni koo Gatii Yaadaa afaan Ingiliffaatiin The Value of Thought. Egaa The Value of Thought wayin gatii yaada jechuun maalinni kan jedhudha. Gatii yaadaa amma isaa gahaa yookiin gatii yaadaa baay'ee guddaadha. Akkuma gatii yaadaa
maqaa isaa irraa hubannutti gatii yaadaa guddaadha. Namni waan guddaa hojjechuuf dursa yaadu qaba. Fakkeenyaaf injiineriin tokko gamoo tokko ijaaruuf dursa karoora fi akkamitti gamicha akka ijaaruu fi yaadu malee ijaaruu hin danda'u. Dogongoraa yoo yaade gamichis jiguu danda'a. Xinxaalee buusee baasee fuuldura isaa ilaalee yoo hojjete garuu gamicha sirrii fi waan guddaa waan gaarii waan yaade san ijaaruu ni danda'a jechuudha. Qabiyyeen kitaaba gatii yaadatis akkaataa namni yookiin jireenya isaa fooyyessuu danda'uu fi akkamitti adeemsa isaa xinxaaluu akkasumas namni jiruuf jireenya isaa keessatti mudannoo fi muuxannoo hawaasummaa jiruu fi jireenya hawaasummaa keessatti jireenya fooyya'aa akkamitti akka jiraatu irraa barachuu danda'a. Kanaaf gatii yaadaa dabalataanis waan hedduu of keessa qabaa. Akka dubbistan abdiin qabaa. Kanaaf hundi keessanuu galatoomaa. Sirna eebbaa kanarratti qophiileen barsiisoo fi bashannansiisoo ta'anis hirmaattotaaf dhiyaataniiru. Pireezidaantii Liigii Ergama Badhaadhinaa fi Nageenya Itoophiyaa kan ta'an obbo Birhaanuu Baqqalaas haasawaa taasisaniiru. Guyyaa irraa kana guyyaa dargaggoonni keenya keessawuu qeerroon Oromoo kitaaba barreessee gabaarra oolchuudhaaf sadarkaa kanaan itti kabajnu nagaan waan geenyeefu hunda keessanii fi abbaa barreessaa kitaabaa Birhaanuun baay'ee galateeffadha jechuudha. Akkuma beekamu mirgoota dhala namaa keessaa mirga barreessuu, mirga dubbisuu, mirga dubbachuu, mirga dubbisuu kanneen mirgoota kanaaf jiran mirga dhala namaati jechuudha. Mirgoota kanatti fayyadamuudhaan dargaggoonni keenya yeroo ammaa kitaaba barreessaa jiru jechuudha. Kitaabni kun akkanaan yaadetti kitaaba waa'ee dinagdee haasa'uudha. Akkuma beekamu dargaggoonni keenya keessawuu dargaggoonni Oromoo yeroo darbe rakkina adda addaa keessa darbuudhaan kitaaba barreessuu dhisitii Oromiin fagaachanaan yoo dubbatan yeroo itti wareegaman yeroo itti rakkina adda addaa keessa darbu yeroo rakkina guddaan keessa darban ture jechuudha biyya kana keessatti. Amma garuu qeerroon keenya qarreen keenya kitaaba barreessaa jiru jechuudha. Kana jechuun mirgoota dhala namaa keessaa mirga barreessuu irratti dargaggoonni keenya mirga isaanii irsaayisii gochaa jiru yookaan immoo shaakalaa jiru jechuudha. Kanaafuu gammachuun nutti dhaga'amu gammachuu guddaadha. Kanumarraan itti fufuudhaan liigiin ergama badhaadhinaa fi nageenya dargaggoota Itoophiyaa dargaggoota baay'ee deeggaraa dargaggoota misooma irratti hojjechuu danda'an dargaggoota misooma yookiin dinagdee nageenya irratti hojjechuu danda'an baay'ee aan deeggaruu ta'a jechuudha. Kanumarraa ka'uudhaan guyyaa har'aa kana keessummaa kabajaa godhatanii yoo asitti naaf feertan baay'ee isin hin boonna jechuudha. Dargaggoo Birhaanuu qofa otoo hin ta'in dargaggoonni biraa dargaggoonni keenya qeerroon keenya qarreen keenya afaan Oromiifaatiin fayyadamuudhaan mirga barreessuu keenya sirriitti dagaagsuu qabdu jechuudha. Dhaamsi ani qabu afaan keenya afaan Oromiifaatiin mirga barreessuu, mirga dubbisuu, mirga dhaggeeffachuu kanneen sirriitti shaakaluu qabna jechuudha. Sirriitti fayyadamuu qabna jechuudha. Mirgoota kanatti yoo fayyadamne afaan Oromoo hin dagaagaa jechuudha. Wantiin yookaan immoo iyyuu ulaagaaleen afaan ittiin dagaagu keessaa tokko barreessuudha jechuudha. Kanaafuu sirriitti kitaaba afaan Oromiifaatiin haa barreessuu hin jedhaa. Baay'ee galatoomaa. Qoosaan bashannansiisaa barsiisu kan Buzee fi Taakkeedhaan dhiyaates qaamuma qophii kanaa ture. Kitabni
Isaan booseen ni galee arras biqiltoota kan caalu gabalee baaboo lamaa miti barqoota sadii katabe osoo nan dhuffe jedhin akka duriyaa dadhabe kitaaba biree bitachuudha kuma dhibba baase naguu malee qabalee osoo miliyoona laate hojii kun warra kan guyyaa Facebook irra taa'e sanadhiisuun kitaaba kana dubbisuudha taa'e bitachuudha dubbisuudha dhagayyaa lammiin koo beekaasi godha kitaabni gomoogoo beekamaadhaaf amee keessan beekamu. Afaan Oromoo yoo dagaagu warri kaan immoo maamaraatu dhaloonni qubee horkalaatu itti saaramaatu. Kitaabni Oromoo yoo dagaagu warri kaan immoo maamaraatu dhaloonni qubee horkalaatu itti saaramaatu. Seenetu dubbii mara bocaa namni Surmasa bumbele alicha, kegati kakenya tuata, amantis ko kade sumabda. Warwa kalje tuji biliza mungo, anapapango tiyo mubilanungo. Warwa kalje tuji biliza mungo, anapapango tiyo mubilanungo. Oromo na pansa nupachusa, agagamali nurendiyuza. Darbeeram jabani walukamsa warabbeenne fakkataatu dhaamsa. Qophiileen kunniin erga dhiyaataniin boodas kitaabichi saaqamuun eebbifamuun isaa ifatti mirkanaa'eera. Nutis barreessaa kitaaba gatii yaadaa kan ta'e dargaggoo Birhaanuu Nugusee waliin turtii taasisneerra. Innis qophii tureetti akka daran gammadee dubbachuun kitaaba kana barreessee asiin gahuufis waggoota dheeraa akka itti fudhatee fi bu'aan isaa garuu daran kan isa gammachiise ta'uu dubbateera. Waggaa 7 ollatti fudhateera yuunivarsiitii osoo hin seeniin dura kanan kitaaba kana barreessu eegale yeroon barnoota koo 11 seenuu irraa kaaseni kaayyoo mul'ata akkanaallee kanan qabachaa dhufe haalli naa mijatu dideen kitaaba dinagdee gidduudhaan kitaaba haalli siyaasa biyya kanaallee jeeqamuu qabnaan kitaaba silmii jedhu bara 2013 maxxansee itti aansee kuni bu'aa bahii hedduu keessa waan natti fudhateefin asiin achi dheeresse jechuudha. Kitaabni gatii yaadaa mata dureen jedhu kennameefi kun afaanota 3 jechuunis afaan Oromoo, afaan Amaaraa fi afaan Ingiliffaan kan barreeffame akka ta'ee fi namni kamiyyuu kitaaba kana dubbisee itti akka fayyadamuuf yaadamee ta'uu dubbachuun afaan Amaariffaatti kun akkasuma Ingiliffatti hiikaa turuudhaan bara kana naa milkaa'ee jechuudha. Qabiyyee kitaabichaas akkas jechuun ibseera. Gatii yaadaa jechuun waan bal'aa of keessa qaba. Namni waan yaade of amma yaade gahuu danda'a. Namni bu'aa bahii hedduu keessa darbee xiqqaarraa gara guddaatti yookiin guddachuuf maal gochuu qaba kan jedhu gatii yaadaa yoo yaade waa guddaa hojjechuu danda'a kan jedhu abbootii qabeenyaa intarpireeneriiwwan garaagaraa of keessatti kan qabu gatii yaadatti milkaa'ina iccitii milkaa'ina warra argate kan of keessa qabu jechuudha. Qaamolee milkaa'ina isaa kanaaf deeggarsa taasisaniifis galateeffachuun Saaduu Usmaan kan jedhamtu kan na gargaaraa turte akkasuma Imaam Farajaa Kadir Mucaa jedhamu hiraakoo baay'een jaaladhu innillee na cinaa dhaabbachuun gara afaan Amaariffaatti tiraansleet godhanii dubbistootaafis dhaamsa isaa akka ittaanutti dabarseera. Dubbistootaaf dhaamsa ni darbu namni kamiiyyuu dubbisee gatii yaadarraa maal akka argachuu qabu akkasumas gatii yaadaa keessa seenee gubbaa isaa osoo hin taane keessa seenee ilaalee bu'aa bahii namoonni abbootiin qabeenyaa keessa darbanii guddatan arguu qaba jechuudha. Keessattuu abbootii qabeenyaa 4 kanan keessatti barreesse seenaa isaanii jalqabaa kaasee haga dhumaatti seenaa nama barsiisu qonnarraa kaasee haga innoveeshinitti barnoota guddaa namaa ta'a kan jedhee amanaa keessa isaa ilaalaa dubbisaan isiniin jechuu barbaada guddaa galatoomaa. Pireezidaantii Liigii Ergama Badhaadhinaa fi Nageenya Itoophiyaa kan ta'an obbo Birhaanuu Baqqalaa immoo waa'ee qophichaa akkas jechuun ibsaniiru. Kitaaba waa'ee dinagdee barreeffamedha. Kitaabni kuni akkuma beekamu biyya keenya keessatti biyya Itoophiyaa jedhamtu keessatti dargaggoonni keenya, qeerroon keenya, qarreen keenya mirga barreessuu, mirga dubbisuu, mirga dhaggeeffachuu fi mirga dubbachuu ersaayisii gochaa jiru yookiin immoo shaakalaa jiru jechuudha. Kuni mirga dhala namaati jechuudha. Mirga dhala namaati.
barreessuun mirga dhala namaati. Namni mirga barreessuu qabu, mirga dubbachuu qabu jechuudha. Kanaafuu mirga kana lamaanitti fayyadamuudhaan dargaggoonni keenya akkuma agartu afaan Oromoo fi afaan Amaaraatiin kitaaba barreessaniiru jechuudha. Biiroon isaanis dargaggoota dandeettii akkasii qaban deeggaruu irratti xiyyeeffatee hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Liigiin ergama badhaadhinaa fi nageenya dargaggoota Itoophiyaa dargaggoota baay'ee jajjabeessina jechuudha. Dargaggoonni akka barreessan, akka dubbisan ni jajjabeessina. Kanumarraa ka'uudhaan barataan kun gurbaan kun amma yeroo kanatti sadarkaa kana dargaggoo kun akkatti barreessu nu deeggara gooneefiirra jechuudha. Deeggarsa gooneefiirra. Deeggarsa qarshiidhaan laannee gooneefiirra jechuudha. Kanaafuu dargaggoonni keenya hundinuu kan immoo dargaggoonni cimina qaban sadarkaa kana hojjechuu qabu jechuudha. Dargaggoonni kaanis ciminaan hojjechuu qabu jedhaniiru. Dargaggoonni biraallee akkuma dargaggoo Biraanuu sirriitti kitaaba isaanii barreessanii uummataaf gumaachuu danda'u. Dargaggoonni kun akkuma beekamu yuunivarsiitii irraa kan eebbifamanii dargaggoonni yuunivarsiitii irraa eebbifan kanatti irraa eegama jechuudha. Jeequmsa irraa waan adda addaati irraa of ittisanii dargaggoonni keenya sirriitti barreessuu qabu, sirriitti dubbisuu qabu, sirriitti dubbachuullee qabu jechuudha afaan Oromiifaati. Maaliif afaan keenya karaan ittiin jajjabeessuun keessaa karaa kanaan jechuudha. Karaa dubbachuutiin, karaa dubbisuutiin, karaa dubbachuu, karaa dubbisuu fi karaa barreessuutiin jechuudha. Kanaafuu faayidaan isaa baay'ee murteessaadha jechuudha. Daayirktera olaanaa Jirraa Miidiyaa Neetwoork kan ta'e dargaggoo Rabbirraa Leenjisaa immoo qophii tureetti hedduu akka gammade dubbachuun qophiin haalaan namatti tola baay'ee dansaadha. Kanaan duraa sirna eebba kitaabaa hedduu irratti argamee akka turee fi kun garuu addadha jedheera. Kitaabolee yeroo adda addaatti riivaanii muruudhaan kitaabolee hedduu eebbisiiseetiin jira. Akka hiriyootattis irratti affeeramuudhaan kitaabolee hedduu eebbisiiseetiin jira. Garuu kitaabni gatii yaadaa jedhu barreessaa Biraanuu Nuguseetiin barraa'e anaaf kitaaba addaati yeroo jalqabaatiif kitaabolee jiran keessaa wanti adda isa godhu afaan sadiin barreessuu isaati. Biyya kana keessatti afaan sadiin barreessuu isaati ol kitaaboleen diinagdee baay'ee hin jajjabeeffamanii baay'ee hin barraa'an. Yeroo jalqabaatiif kitaabolee diinagdee afaan sadiin barraa'an ta'uu isaa guddaa kan na gammachiisuu fi kan itti boonudha. Kitaabolee kaan cinattis kitaaboleen diinagdee biyya keenyaaf waan barbaachisaniif barreessitoonni kaanis kitaaba akkasii kanarratti xiyyeeffachuun barreessuu akka qaban dubbateera. Barreessitoonni kun akkuma kitaabolee asoosamaa fi kitaabolee seenaa irratti xiyyeeffatan biyyi teenya biyya diinagdeedhaan tattaaffii keessa jirtudha. Kitaabolee diinagdee, kitaabolee dhaloota kakaasu, kitaabolee gara fuulduraatti keessattuu kitaabolee dargaggeessaaf ta'uudhaan malan qajeeltoo dargaggeessa gama diinagdeetii irratti qajeelchuu danda'u irratti barreessitoonni keenya osoo xiyyeeffatanii dansaadha jedheetiin yaada. Akka dhaamsatitti illee kan ani barreessitoota keenyaaf dhaamu kitaaba diinagdee irratti akka xiyyeeffatanii fi kitaabota dargaggoota qajeelchuu danda'u dhimmoota diinagdee irratti akka isaan irratti xiyyeeffatan jechuun barbaadu. Barreessaa kitaaba kanaa kan ta'e dargaggoo Birhaanuu Nuguseefis akkas jechuun dhaamsa isaa dabarseera. Birhaanuu Nugusee kana caala jajjabaatee kitaabolee biraa akka inni baasuu fi kitaabolee diinagdee, kitaabolee dargaggeessa waan ta'eef waa'ee dargaggoota irra deebi'eetiin dubbadha. Kitaabolee dargaggoota jajjabeessuu fi qajeelchuu danda'u irratti xiyyeeffatee kana booda akka inni barreessullee ni jajjabeessan abdiin irraa qabas. Jijjiiramni jireenya keetii kan dhufu ilaalcha keetiini. Ilaalcha gaarii ofii keetii fi akkaataatti jijjiiramtuuf qabda taanaan jireenyi firii gaarii siif laatti. Bilchinaaf karaan qaxxaamuraa hin jiru. Jijjiiramaafis akkasuma karaan qaxxaamuraa hin jiru. Bilchinnii fi jijjiiramni har'ati qabdu bu'aadhuma ilaalchaa fi yaada keetiiti. Kanaafuu dursaa yoo yaadaa fi ilaalcha kee jijjiirte ofis jijjiirte bilchinaa fi jijjiirama gaarii gonfatta. Sammuun ilaalcha sirrii qabu kufaatiif sababan tarreessu. Hanqinaa fi dadhabina mudatu hundaafis sababa hin lakkaa'u. Yaannati ofiif qabdu madaala eenyummaa keetiiti. Imala jireenyaa keessatti injifachuufis ta'ee mo'amuufis murteessaan yaada ofii keetiif qabdudha. Kanaaf yaada ofiif qabdu sirreeffadhu. Sababni isaas gatiin yaadaa guddaa waan ta'eef. Horaa bulaa.